Guyyaa 3 qofa soommanuudhaan akka nama gartee baatii Shacbaanaa tana guutuu soommanetti ajrii mindaa Rabbi biraa arkachuu yoo barbaadde, guyyaa sadan as deemu kana, guyyaa Jumcataa, guyyaa Sabtii, guyyaa Alhadaa, guyyaa sadan kana soommani. Duba namni guyyaa sadan kana soommane ajrii Shacbaanaa, baatii kabajamtuu tana, ta namni gartee gariin durarraa kaasee soommanaa jiru, ati yoo ilaa ammaa hin soommaninis baatii gartee tana guutuu akka nama soommanetti Rabbii biraa mindaa arkachuu yoo barbaadde, guyyaa sadan amma sii himu kana soommani. Duba بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. وبرينك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ajrii nama gartee baatii Shacbaanaa, baatii kabajamtuu ta ergamaan Rabbiitis hedduu keessatti soommanu, inumaa gartee sahaabaan ergamaan Rabbii baatiin inni Ramadaana booda gartee baatiin inni hedduu soommanu baatii Shacbaanaati ja'an tana, ta gartee gariin obboleeyyan namni Rabbiin isaa laaffise soommanaa jiru tana, ati durarraa kaastee soommanutti hin jiraannillee baatii tana keessa mindaa nama baatii tana guutuu soommanee Rabbi biraa akkachuu ni dandeessa. Duba guyya 3 qofa soommanuudhaan sirritti na dhageeffadhu. في المتفق عليه، حديث gartee Bukhaarii fi Muslim gabaasan keeysatti, Abi Hureyra irraa gabaafamee, ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام akkana jaa. Hadiisuma kana gartee في المتفق عليه Abi Darri irraa illee dhufee jira, garii sahaabaat irraa illee dhufee jira. Beekamaan gartee Sahiha Bukhaarii fi Muslim keessatti illee kan jiru kan Abaa Hureyraa kanarraa dhufe. Duba maal jaa Abbaan Hureyraa رضي الله عنه؟ أوصاني خليلي، jaalalleen kiyya ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام gartee naaf dhaamanii waa sadi jajjabduu naa dhaamee jaa. Jaalalleen kiyya ergamaan Rabbii waa sadi jajjabduu, خليلي jee, jaalalleen kiyya ergamaan Rabbii baanee waa sadi qaqqaalii naa dhaamanii. Kaduraatii gartee waan ergamaan Rabbii naa dhaaman kana لا أدعهن حتى أموت, waan sadan isaan naa dhaaman kana hanqan du'utti kan hin lakkisu hin taane, abadan hin lakkisuu jee. Duba ergamaa Rabbiitu dhaameef waan ta'eef, kaduraati صوم ثلاثة أيام من كل شهر, ji'a baatii hundarraahuu guyya 3 soommanuu ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام naaf dhaamanii. وصلاة الضحى, salaata yeroo ganamaa, yeroo gartee xiqqoo aduun ol fuudhamte, osoo jiddugalallee hin dhufin, salaata duhaallee gartee waan Rabbi naa laaffise salaachuu naaf dhaamee jaalalleen kiyya ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام ja. ونوم على وتر, akkasuma osoon hin rafne dura salaata gartee witriidhaa salaatee, witriidhaan salaata kiyya goolabee ishaa'ii booda akkaan rafu ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام naaf dhaamee ja. Hadisa gartee seeya kana keessatti akka ergamaan Rabbii baatii hundarraa guyya 3 soommanuu nuu dhaame barraa jechuudha. Hadiisuma Sahiha Bukaarii keessatti dhufe, عن عبد الله بن عمرو, عبد الله بن عمرو eega islaamawee booda amantii islaamaa keessa eega qabatee, jabeenya quwwaa Rabbiin gartee yeroo gama duraa kana abdatee akka hedduu soommanuu ture ergamaan Rabbii dhagahe. Duba xiqqoo malee nama soommana gartee walit dhaabu ture. Ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام yaameenii, "Yaa Abdallah ilma Amrii, lakki, akka kanaa miti, akki gootuun sii himaa," je'een. Soommana hogguu godhuu kana gartee aadaa godhattee booda umuriin tee gizee si dadhabde dhiisurra, akki gootu صم من كل شهر, baatii hundarraahuu soommani, ثلاثة أيام, guyyaa 3 qofa soommani. فذلك, guyya sadeen sun soommanuun, كصوم الدهر, فذلك كصوم الدهر, ati guyya sadeen san soommanuun akka nama gartee ji'a hundaahuu soommanetti lakkaawwamtaa. Ji'a hundarraahuu yoo guyya sadi sadi soommante, ji'a san akka nama guutuu soommantee taataa ja'a. Hadiisni kunillee gartee guyyaa nuuf hin himne. Immoo gartee hadiisa sahiha حسنه بعض العلماء بشواهده, gariin ulamaa'ii gartee hasan godhan keessatti ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام guyyaa san daaraan tuqee nuuf hima. Duba maal jechuudhaan? إذا صمت, yooni fi kasoommantan taatan, baatii hundarraahuu yoo kasoommantan taatan, فصم, soommani, 13. 14 wa 15 ha ulamaa'in gartee maqaa itti gootee sawmu ayyaamul biid jetteen, ayyaamul biid ha ulamaa'in jettuun san jechuu. Ergamaan Rabbi hadiisa kana keeysatti yoo soommantan ji'arraa 13ffaa soommanaa, 14ffaa soommanaa, 15ffaa soommanaa ha guyyaa nuu hime hadiisa kanaa jechuu. Hadiisa gartee fil muttafiq alayhi ha Abaa Hureyraa san keessatti immoo awsaanii khaliilii jaalalleen kiyya waa sadi naa dhaaman je, baatii hundarraahuu akkan guyya sadi soommanu. Hadiisa Ibni Cumar keeysatti immoo namni guyya sadan kana soommane akka nama ji'a guutuu soommanetti lakkaawwamaa je ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Tanaafuu guyyaa as deemu Shacbaana kana guutuu ajri isaa akka nama soommanetti yoo arkachuu barbaadde, anaa miti kasiin jechaa jiru, ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Hadaraa yoo amma dura hin soommanin Shacbaana kana keeysa guyya sadan kana qofa naa soommani duba, guyya sadan as deemu kana sunillee gartee wanni bareedaadha 15 15 duraa kana keessa jiru guyyaan sadeenuu jechuu, osoo 15 boodaa hin seenne dura, sunis guyyaa 13ffaa, 14ffaa, 15ffaa naa soommane ayyaam albiid jechuu. Yoomirraa eegale jennaan guyyaa jummataa as deemu kana, jum'ata, khamis, jum'ata, sabtii, alhada, guyya sadan kana soommani wal jala. Yoo guyya sadan kana soommante ajrii gartee akka nama ji'a Shacbaanaa kana guutuu soommanetti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii lakkaawaa. Duba kun gartee hannaa guddoodha, hadaraa akkasiin dabarre hogga dhageeffatte obboleeyyan keetiifillee share naa godhi. Jazaakallaha khayran. Addaallu cala alkhayri kafaacile, namni khayrii takka irratti wal qaceelche akka nama khayrii san toltuu san ofii dalageeti. Atilleen itti dalagi, obboleeyyan keetiifis share godhi. Kadhagahee gartee sheerii teetiin soommanu sunis ajriin siif deema waan taheef, warra gartee Rabbiin soomana isaanii irraa qeebaluun hundaa'uun waa taa'isu share walii godhaa. Jazaakumullahu khayran. Hanqa ergaa biraatii walitti deebinuu nagayaan naa tura. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.